Ta lafaa fuudhatta okotaa buuse jedhe. Ta gubbaa qabatta duydaa buuse jedhe. Mahrii Khadijaa gaala 12 gumaache Nabi Muhammad. Faqiiru saabirirra ganiyyu shaakirtu Rabbiin biratti gatii qaba. Nabiyallaahi Aadam qotee bula. Nabiyallaahi Idriis hodhee bula. Abu Bakr Siddiiq kaana mujaahidan. Kaana zaahidan min addunyaa. Kaana ganiyyan. Kaana taajiran. Hiyyeeyyii harka nama jala qabatan sanirra dureeyyii gootee biraa deemuu wayya jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa tanarraa dantaa dhabin xoobin bololli duniyaa saankin garaa si seenee akhiraa sin dhorkini. Ani jaartii lama qaba gartaa. Barbaaddu takka sii xalaaqa. Qabeenya guddaa qabaa jihaa takkatti adda qoodanna. Hiyyeessan jibbine hiyyummaa jibbite. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmi namaa kun uffata malee hin bareedu. Uffata yoo qaama namarraa baasan ilmi namaa hin fokkata. Akkuma uffanni qaama namaa tolchu, maallaqni, qabeenyi jiruu duniyaa tana tolcha. Almaalu wal banuun ziinatul hayaati duniyaa. Qabeenyi, ijoolleen bareedumina faaya jiruu duniyaati jedha Rabbi. Teessuma amma taa'aa jirru. Erga ganamaatii simannaaf diin kabajaaf asitti wal geenne kana qiyaamaa gaafa firdii fuula Rabbii dhaabbannu taragaa nuu baatu Rabbi nu haa tolchu. Mata dureen kiyya diinagdeen takki daldalli naggadatuun dalagatuun harka namaa eeggatuu dhabuun gatii akkam qabdii daqiiqaa gabaabaa isin yaadachiisuu barbaada. Maaliif jennaan amantiin Islaamaa harki namaa jala ta'urra gubbaa ta'uu sii filatti. Ati ba'aa namatti ta'urra bu'aa akka ati qabaattu si filatti. Amantiin teenna kadhattummaa takkii harka namaa eeggatutti nun ajajtu. Uf danda'uu takkii namarraa duroomutti nu ajajti islaamummaan teenna. Fakkeenyaaf rasuula haa fudhannu sallallahu alaihi wasallam. Abbaan qaban ture, haadhan qaban ture. Obboleessa wajji dhalatu hin qabu, obboleettii wajji dhalatu hin qabu ture. Garuu yatiimummaaf harka hin kennine. Waggaa 8 gaafa ga'e gadda san keessatti shaqaxa re'ee biyyaa tiisee qabeenya waan achirraa argateen jiruu fooyyeffataa ture Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osoo re'ee tiisu min ba'dihi muttajiran fi maali Khadiija amanamummaa isarraa kaka'e qabeenya Khadijaatiin naggada eegale Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa Khadijaa qaadhimatanii Khadijaa fuudhan mahrii Khadijaa gaala 12 gumaache Nabi Muhammad. Ni'ma almaalu saalih lirrajuli saalih jedha Rasuulli Rabbi. Qabeenyi gaariin nama gaariif eewaa tolee eewaa bareedee jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni keenna garuu yaada tokko qaba. Osoo namni dirree mahshar dhaabbata fuula Rabbiititti jiru, osoo namni waa qabu dirree san dhaabbatu hiyyeessi dura seenaa qalbii namaa keessa jira. Laa wallaahi haasha wa kallaa. Hiyyummaan qabrii hin galin. Islaamummaan hiyyummaa balaaleffatti malee hiyyeessan balaaleffattu. Hiyyeessan jibbine hiyyummaa jibbite. Ani osoo hiyyummaan tun shaksii akka boca ilma namaa qaama godhattee deemtu arge silaa inni ijjeessa jedha Ali ibn Abi Xaalib. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Allahumma inni a'uudhu bika min al-kufri wal faqr. Ani kufri irraa hiyyumma irraa sitti maganfadha jedhe. Hiyyummaan xuriidha. Namaa gassi gooti. Bakka malee si dhaabdi. Faqiiru saabirirra ganiyyu shaakirtu Rabbiin biratti gatii qaba. Tokko tokkoo kenna nu haa duroomsu. Durummaa barbaannan Rasuulli hadiisa takka keessatti waan jedhe inna ruuhal qudusi nafaha fi rawci innahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa fa'ajmiluu fi xalab Jibriiltu waa natti asaase Jibriiltu waa natti hime lubbuun takkalleen hin duutu aga rizqii fixattutti aga ajalli isii dhumutti akkas taatu bifa gaariin haala gaariin qabeenya barbaadaa haala gaariin barbaadadhaa halaala kassabaa jedhe rasuulli rabbi. Ambiyoota Rabbi yoo laaltu warra dachii tana jijjiiran Nabiyyallaahi Aadam qotee bula. Nabiyyallaahi Idriis hodhee bula. Nabiyyallaahi Daawud sibiila tumee jiraata. Nabiyyallaahi Zakariyyaan dhagaa bocee jiraata. Jiruu ufii harka ufii malee harka biroo hin nyaatan. Isinillee uf ga'aa daldala kasbii halaalaa ta jiruu teessan hormaata teessan akhiraa teessan tolchitu isin haa banu. Aamiin. Warra dachii tanaaf fakkeenya turan. Haftoota Nabi Muhammad booda hafan. Fakkeenyaaf Abu Bakr Siddiiqin fudhadhaa. Man wuzina iimaanuhu bi'iimaanil ummati farajjaha iimaanuhu. Nama iimaanni isaatiif iimaanni ummata ardii tanarra jiruu osoo wal madaale iimaana isaatu caala jedhe. Abu Bakr Siddiiq kaana mujaahidan kaana zaahidan min addunyaa kaana ganiyan kaana taajiran nama daldalatu ture nama qabeenya qabu ture. Dhaabbata tokko keessa rasuulli eentu na gargaara diin keessatti jennaan qabeenya waan qabu hunda fidee Nabi Muhammad dura dhaabe. Maal hambifte da'oo teetitti jedhee rasuulli Rabbi. Qabeenya qaban ture bara Abi Bakri. Hiyyeessaa miti. Rabbii fi ergaa isaa hambise jedhe. Umar bin al-Khattaab yoo laaltan الذي أخبره النبي بأن الشيطان يخاف منه ويهرب nama shayxaanni karaa inni tare hin tarre san kaana bakkaa nama osoo boo'u imimmaan karaa itti baafate san qabeenya walakkaa qoodee fide ati maal dhiifte jennaan walakkaa da'ootti dhiise jedhe Umar. Uthmaan bin Affaan fudhadhaa. Eentu jeeshii usraa jeeshii jabaa kana geggeessa jedhe Rasuul Rabbi. Anatu geggeessa jedhe Usmaan qabeenya isaatiin. Bi'iri Roomaa eela Roomaa eentu qota jedhe. Eentu bita jedhe eentu ummataa baasa jedhe ana jedhe Usmaan. Qabeenya qaba ture. Sa'ad bin Abi Waqqaas warra kurnan Rasuulli jannataan gammachiise keessaa dhukkubsatee dhibamee firaasha irra ciise. Uf qaqqabu irraa kaka'e Rasuulli dhukkubsataa gaafatan ture salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi. Yoo inni bira dhufu abbichoo na dubbisuu dhuftanii mi'i ani du'atti uf sodaadhe qabeenya kiyya guutuu hin kenna jedhe. Laa jedhee Rasuulli Rabbi tokko hin kennin jedhe. Hayyee bakka lamatti adda qoodee kenna jedhe. Hin kennin jedhe Rasuulli Rabbi. Hayyee harka tokko irraa kenna jedhe. Erga akkana jettee tokko kenni kunuu ni guddate jedhe Rasuulli Rabbi. Innaka an tadhara warasataka aghniyaa'an khayrun laka min an tadhara warasataka yatakaffafuuna annaas. Hortee tee ati si duuba dureeyyii gootee dhiisutu hiyyeeyyii harka nama jala qabatan sanirra dureeyyii gootee biraa deemuu wayya jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hiyyummaan nu madaaltu. Namni marti diin islaamaa kana keessatti yoo qobsaa'u lubbuu ufii qofaan hin qabsaa'u. Wajaahiduu bi'amwaalikum wa anfusikum. Qabeenya keessanilleen qabsaawaa, lubbuu teessanilleen qabsaawa jedhe. Ka qabeenya hin qabne hoo akkamaa ta'u? Fakkeenyaaf arkaanni Islaamaa shani. Arkaana Islaamaa kana shanan zakaan maalitti rarra'a beektu? Hajjiin maalitti rarra'a? Liman istaxa'a jedhe, nama danda'u jedhe. Ka qabeenya hin qabne akkam haa ta'u? Mee durummaa zalaaqii Rabbi nu haa fedhu. Durummaan kabaja namatti gooti. Namarraa duroomuun kabaja namatti gooti. Wa'lam anna sharafa al-mu'mini qiyaamul layli jedhe Jibriil Nabi Muhammadi. Beeki, kabajni mu'minaa dhaabbii halkanii keessa jira jedhe. Wa'izzuhu istighnaahu anin naas. Jabeenni mu'minaa namarraa duroomuudha jedhe. Ati gaafa fuula namaa dhaabbattu hiyyummaan fuula namatti si deebiste tuffiitu sareetu sitti duta. Sahaabticha tokkotu gaafii tokko rasuula gaafate. Dullanii calaa camaliin idhaa camiltu ahabbani Allahu ahabbani annaas. Mee dalagaa tokkotti na qajeelchi. Dalagaa yoo ani godhe ka Rabbillee na jaalatu ka namnillee na jaalatu jedhe. Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah wazhad fi maa cinda annaas yuhibbuka annaas. Duniyaa tanarraa dantaa dhabin, xoobin, bololli duniyaa saankin garaa si seenee akhiraa sin dhorkini, Rabbitu si jaalata. Namarraa dantaa dhabi, namatu si jaalata jedha Rasuulli Rabbi. Tana qofa jedhee geeffadha. Sahaabticha tokko taajira guddaadha, nama qabeenyi isaa ilaa qiyaami sa'atti dubbatamu. Abdurrahmaan ibnu Awf yoo jedhan namni marti beekam hin beeka. Abbaa qabeenyaa guddaadha sahabaa keessatti. Gaafa dur hiyyummaadhaan Makka irraa ka'e, qabeenyi saamamee da'oo gadhiisee Madiinaa dhufe. Rasuulli qalbii namaa kana walitti hidhan ture, salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi. Aakhaa bayna al-muhaajiriina wal ansaar. Jidduu muhaajiraatii fi ansaara obbolaa godhe. Abdurrahmaan ibnu Awfii kanaa fi Sa'ad ibnu Rabiica namni jedhamu obboleeyyan walitti godhe Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Yeroo kana Sa'ad ibnu Rabiicaan kun waan jedheen, yaa boo, ani jaartii lama qaba gartaa, barbaaddu takka sii xalaaqa, qabeenya guddaa qabaa, jihaa takkatti adda qoodanna jedhee itti hime. Baarakallaahu fi ahlika wa maalika. Rabbi qabeenya keetii fi maatii keetillee barakaa si haa godhu, daldalatuu barbaada, dukkaana gatii qabdutti na qajeelchi jedhe. Achi itti qajeelchanii daldalatti seene. Namni kun daldalee qabeenya guddaa argatee gaafa lola Tabuukii qabeenya guddaa arjoome diinii tanaaf. Maal jettan isin? Atis dalagadhu, ni argatta. Harki qullaan fuula hin ibsu. Dalagattu argatta. Tattaaffadhu, Rabbitu si wajji jira. Jireenya nama isinii olii laaltanii teessan hin tuffatina. Ta isinii gadii laaltanii Rabbitti shakkaraa teessan. Ni'maa isin bira jirtu aga xiqqoo tattaaffattan kana tanatti shakkaraa, taaniitti dabala Rabbi. Tana shakkarrii dhabdanii tan hin argatiniif bolollaan ta isan bira jirtu tana dhabdan. Ta lafaa fuudhatta okotaa buuse jedhe. Ta gubbaa qabatta duydaa buuse jedhe. Xiqqoo Rabbi harka si kaa'e tanatti shakkarii, tanaan halaala dalagadhu. Itti milkoofta. Ganiyyu shaakiriin ta'u filadhu. Itti milkoofta. Bu'aa namaa qabaatuu filadhu. Itti milkoofta. Harki kan kee gubbaa ta'u filadhu. Itti milkoofta. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.